nama tokko gaala dhibba kennan eessaa fidanii kennanii haqii muslimaa irraa immoo eessaayi utulaalle hundi isaa maallaqa ofiirraa kennanii warri kana sirriitti hordofan fakkeenyaaf hajjatal wadaa irratti rasuul rabbii sallallahu alaihi wasallam gaala dhibba tokko qalame 63 harka ofiitiin gorra'anii warra hafe aliyyiin xumurii jedhaniin namni gaala dhibba tokko qalu akkamitti yeessa ta'a kana qofaa mitis namoota rakkate adda addaa manni nyaatamu mana rasuulaati sallallahu alaihi wasallam al tokko isaan namatu waa fidaa fi janna yaanna miti mana rasuulaa manni rasuulaa mana sadaqaa ture namatu dhufe mana isaaniitti nyaata malee isaan sadaqaa mana namaan deeman ragaan keenya maalinni guyyaa tokkotti namni 100 yerootti nyaata jira torbii mana sadaqaati manni rasuula rabbii sallallahu alaihi wasallam dhufanii ta'anii rakkisu waa barbaacha kan itti dhufamu mana rasuula rabbii sallallahu alaihi wasallam haadha mana rasuulaa dhufanii gaafatu waan adda addaa achuma rabbiin seerallee